Keessummaa takkaa mana jira. Dafii kottu hajaa si barbaadani. Keessummaan ijoolluma teenyaati ijoolleen wajjuma qamuudha ayyaana malee waan biraati miti anaafillee qadaa qabadhu kottu. Ee. Ana haraamiin dalagaa. Ee dalayde. Akkam? Dalayde. Mucoo qaanfadhu kaa. Atuu qaanfadhu. Inni qaanfadha osoo. Amma bu'aan ijoolleen kan dhugaa sitti dhugaan beektu. Tai tai tai. Tai tai. Boo ati tiisii gon Tai tai. Tai tai. Tai. Dhiisi haa dhohitu haa mansiiftu maqi dura. Baa mana kana dura. Baan. Mana kanaa waliin dhufnee as bullee turre. Ay. Ajaa'iba. Bakka jala jala. Dalagaa bulinarraa jetteeni mucaa dalagaa ergitee guyyaa takka ani dalagarraa hin Boo sii buune. tana waan akkanaatiin deemaa. Halkan hedduu wanni na ooftu. Amani. Amani obboleessa Ati kiyya. ofuufuu mana kanaan galaan. Waan kun nama jirtasi. Amani. An kijiban Anaa soo jibilee jira. Eeywa. Ijoollee irraa hin qaanfadde malee ijoollee kun malkuluuqa kun jaarsa namaati jedhan irraa qaanfadde malee. Deebitti Bu'aan hedduu isin oofaa. akkam kaddaawati. Kunoo kunoo zamma halkan hedduu Halkan hedduu na oofta. Kan hirriba faa tolfattee na kaaftu halkan gari. Hojii zaasa goota. Mataan basheetaa itti gartee inni Maaltu mataa basheessaa miti? hireetti jee Eewwa, taphatee jarraa kiyya nama meeqa taphatte? meeqaan tan bilook godhee Akkam? wallahi nagarsiiftee jirti nama bilook godhee. Arkeetuun beeku dhugaan siima wal. Kaadhimaa teessan geessiif. Mucoo ana hanga amma dhugoolii himnaami. Ay wallaahi laaziim siin ajjeesa. Akkam? Siin ajjeesa. Wal bu'ii Walii si taphadhe. Yaa boo. Siin ajjeesa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota Dacheetuub. Akkam jirtan bakka jirtanitti nageenyi keenya haa onnee irraa burqe ka deemaa walma ka lafa jirtee qabqabcii isin bira haa bu'u isin jecha. Eewaa har'aan tana waa bilaash dhufee kana koostar jee isin ta'a waa malee isin ta'a jechuudha. Wanni as taa'uufis dachee qaxaqqatu yaana boo maaliin qaxaqqatu yaana isa qofaan nama qaxaqqataa qaxaqqatuuf yaana jechuudha har'aan tana. Saahiba kiyya tokko jira isiniif himuu baadhus ni beektan jeetii yaada maqaa isaa Saphaloo Tube jedhama jechuudha. Isaa wajjin saahibtitti isaa takkaa wajjin wal qabatanii as dhufanii reefuun tana magaalaa keessa suuqa keessa wal agarree turre jechuudha. Maalirra wal agarre akkam naan jedhanii turanii dachee haala ittiin qaxaqatan. Maaliif naaf dacheen akkuma dur beekamu wal lolaa turre yeroo baay'ee naaf dachee wal qaxaqaxaa turre harkaan illee wali buunee hanga gaamma godaansa illee fayyeetiin jira tumicha kan hunda isaanii gaafa haana tume jechuudha. Rabshaa isin irra baanee gara boodaanis waan badaa irratti hin tumame waan san hunda fakkeenyaaf walitti fayyinee lafa takka waliin jiraannee kunoo viidiyoo walii waraabaa jirru malee an amma isa bira galee mana tokko waliin jiraachaa jirra jechuudha. Baatii soomana dura soomana irraa eegalee iskammaa waliin mana isaa jiraachaa jirra jechuudha. Kana egaa ammaan tana jarri kun na qabee haala itti isarratti piraankii dalinu haala nu mijjeessin an jedhan garuu garaa na nyaata oggaan akkana jedhu. Egaa dalaguu fi anis gaa haala mijjeessuudhaaf waa hunda xumuradhee kunoo kaameeraa kaadhee isaanis dhufu jiran jechuudha. Deeqaa muraasa booda nu gaanii hanga dhuma viidiyoo keenyaa waliin nu waliin turaa isin jechuu barbaada. Kanaaf piraankiinis taakkanaati jee isin himu baadhus ni gartan asirratti jarri dhufu jira naannoo kana geenye jaanii naa dawalaa jiranii waan isa goonuu fi waan isa maalirra maal akka isarraan geenyu hanga dhuma keenyaan nu waliin daawwadhaa isin jechuu barbaadnaa uummata kabajamaa turaan waliin nagaan. Taa. Dhuftanii bakka seenaa. Kottaa kottaa. Hayyee. Naga galte. Kottaa kottaa. Taa kottaa. Ol dabraa. Kaameeraa irraa tolchitee nu keeyte. Kaameeraa jiraatiin jira tolfadhaa taa. Dacheen wayi quba qaba gaagiroo. Ammaan tana beektaa inni ganama ijoolleen warra yuutuubaa takka saayibban isaa fuudhaniiti dhimma wayiitiif yaamanii karaa kamsa arbeen kana qote jechuudha. Cal jeetii waa hunda isin ol qixxeesse garuu isin saayiba kiyya kana kan waan badaa irratti hojjedhu maana Yaa waliiti mee amma booda biraankii ajaa'ibaan natti lagaa ture arra qaxaaqaxe qofa arra dacheetu nu faana tura waan isa goonu Eegaa ummata- inni magaala jira itti bilbilaa nuuf dhufa isii tanan beeku mijoonni beekti immoo yeroo dheeraa gartee nama yuutuuba innis hordofaa ture kallattii adda addaatiin qunnamaa turte jechuun isiin ni beekti sirri beekti inni hin beeku immoo Isiin ammoo waan addaa isa godhuu teessi. Kanaafuu hordoftoota keenya nu faana tura. Dachee Tube itti bilbillaa. Eegaa akkasumatti uummata keenya jarri kun ijoolleen dhuftees kun tana jechuudha. Maaliin akka qaxaqaxu deemanii fi akkamitti akka qaxaqaxu deeman? Micciyoon akka teessu waa malee bilaash akka koosterii jetteen teessu guruu saahiba kiyya qaxaqaxuuf deemti. Garaa na nyaatti garuu haalli isaan itti qaxaqaxu deeman gizee waan tokko tokko irraa naa himanii. Mee dacheen gaa gizee kaayyaa obboleessoo namni nama qaxaqaxu as keessatti kabeenu isuma. Mee akkam akka ta'uu fi eessarra akka ga'u. Way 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 way. Wallahi tapha waancaa addunyaan na fakkaata. Taphni isaan taphachuu deemanii mee hanga dhuma qophii teenyaan nu waliin turaadha. Innis amma magaalaa keessa jira. Mee takka isaafis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee uummata amantii biraatis. Anillee na beekuu baattan waan biraatillee waan hin jiru hin qabu. Yaani anilleen piraankiin isa godha jeetiin dhufe. Sabala wajjin wal taaneetiin itti dhufe. Naaf hin milkooyne yaani inni mana hin jiru akkaan manaa isaa dhufeef hin arkanne. Ni dhufaa irratti hin dawwaladha gizeen irratti dawwaladhe waan walumaan dhageenyu taana. Inshaallah. Piraankii teenya waan fakkaattu walumaan kan laallu haa taanuun isiniin ja'a. Amma kaameraan awwaallachuu deema kaameraan kaan awwaalladhu na faana tura. Turtiin teessan naa wajjin haa taatu. Amma irratti kaameeraa awwaalladheen jira. Amma irratti hin dawwaluu deema. Isin irra naa dawwalaadha. Turtiin teessan na faana haa taatu. Jettanii jirtanii. Qaxaaqanne irraan tana kaameeraanis kun Walqixxeessuu jennee jirra gaarree. Waa nama callaa dhagaarraa waa dacheen babbaaragee ifaa qabatu waa mana isaa kana keessatti isaa dheeraa sanii kufee bakka sadii cabu an rabbi beekatana garuu gaa haala isin mijjeesseeti saayibuun kiyyaan isin qaxaqachiisu deema. Hayyame itti dhayinu. San jechuun inni jechuun nama qilleensaati beektaa. Nama qilleensaa jechuun akkuma beekamu gaa ammoo waan kana jechuun waan badaa waan godhu deemu sitti hin fakkaatin uummata. Itti mee ittiin siin akka lakkoofsa. Mee lakkoofsa Eegaa uummataa ammaan tana isiniif itti dawwata. Ni yaama. Mee waa kaasee kaasuu dhabee walumaan dhaggeeffanna gaa itti dawwaleetiin jira. Saa sagalee kan kan. Garaa bujbujee jechuu jira yeroon kaasu. Akkuma ilaaltanii gartan kana hin kaasu irra deebiitiin irra dawwalaa jechuudha. Maal ni beektaa? Namaa wajjin haajaa irra jiraa mire. Zaamaa. Kana irratti maal hin jaalli beektaa? Akka inni dafee ammaan tana fiigee dhufu maal hin jaalli beektaa? Qadaa nyaannu hin jennu malee dafee dhufu. Ni mararamaa qadaa nyaannu hin jaalli. Yaa Rabbi gaa yaa Khaaliqa kaasi yaa Rabbi kaasisiisi. Dachee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami nagaa? Maali nagaa kaasne? Nagaa karaa irra jira. Haa waan tokko rakkate na gargaaruu dandeessaa? Dhufutti jira bara kanaaf si jalaan kaasne. Bakka kaas kan maa qadaa nuun nyaanne tiiboo qadaa naa qabatu dafii hoka. Akkasi. Eemmas keessummaan takkas mana jirti. Eh? Keessummaa takka mana jira. Ah. Dafii kottu hajaa si barbaadne. Keessummaan ijoolluma ta'e nyaate ijoolleen wajjuma qamuudha yaana malee waan biraati miti anaafillee qadaa qabadhu kottu beelaan na jira. Dafi Yalla. dafi dafi. Keessummaa nagaati. Keessummaa nagaa ta'e rakkoon qabu hoka. Yalla dhufutti jira. Hayyee dafi kottu. Garaan isa beekaa jira agartee. Yaa uummata gaa akkana babbaaramu jira garaan ammaa Akka osoo nama bulchu jira. shuguxii mataatti isa raawwatti itti dhoosu gaarra. Akkana kun waan. Dacha nyaadhame akkas jeetti nama nan. Pa pa itti mul'ata nyaarraan tanaa siidhaa naasuun naasuudha. Kaameraallee dhokoifannee jira waa takka Karaa narku. dhokoifannee jira. Lafuma nagaa ol seenaa miyyoota dureen hin beekne jechuun miyyoota. Dache Maali? dhuftee. Nagaan bari duraanuu karaa irra jira. Ayyeefa. Qosin. Nagaan miti. Nagaa nagaa. Baba. Oo. Nagaa. Gaaf tokko nama beeknaan. Kan keessummaa jiru teessa. Taa'e taa'e. Hotta hotta sin. Hotta sin. Taa'e taa'e taa'e. Taa'e yoo keessummaa jiru. Taa'e. Asitti dabe hotta. Kana dabe. Tolfadhee. Odeessa eessaa baatan? Nagaa wallah. Eessaa baatanoo? Nagaa haa waa inni badde. Gaafa kaan isin garraa. Na biratti. Kanallee gurbaa kaaf jala biratti hin hambise. Kana tolchite bakka kanatti wal qixxeessite amma tolee bara. Ni sirreessee bara. Yuutuu moo dalagin jiyeetiin. Isallee akkasitti lafa buusan malee hin taane inni. Tolchite wallahi sirreessite amma nagaa qabda. Nagaa odeessa. Wallahi fayya Harree gaarii. isaa baate. Har'a Suuraa kaa. kaasuu waan argin. Ati na bira hin dhumne kaa. Suma isin suma illaa ka keessummaa jiran. Yaa kaanuma bara. Odeessi. Nagaa wallahi. Nagaa. Jajjaba. Fayya qabdan. Fayya wallahi. Miyyoon tunis kaa dacheenis wal nu barsiise naan jettee. Dachee si beeyte titi akkam hin beeytu iti hojii haasaa turtanii hoo. Eessatti hoo? Yeroo natti himtu bakka Akkamiin nama waliin danda'ina? waliin jiruutti natti himte beektaa? Namumaan ija beeku na fakkaata. Akkana si godhaa. Eh? Namumaan ijaan beeku. Lakkii taa'e haa dachee keenya. Akkamittiin sin beeku jettaa wayii biida. Hayi. Wallahi naaf haaraya miti malee sin beeku laal. Lakkii na beekta. Maal jechuun? Naaf ati feesbuukaa fi miseenjeraa fi immoo hundaan hojii haasa'uutti hin jirru. Akkam? Hayyi. An feesbuukaa yoom namaa hojii haasa'u? Jawwaala kiyya bitaa egaa jawwaala raqama isaa hundaan isinitti as kenna. Akkana waaqaa dabara mana isaati. Hin beektuti. Akkam? Akkam jechuudha. Siin jaaladhaa siif hin du'aa siif hin maraadhaa naan hin jenne. Ammoo. Mijoo dura wal jaalannu dhiiseen jira wal fuunaa naan jette baatii tanarratti. Jira dhiyoo na jalaa kaasutti hin jiru itti nagayii Dhugaa muusa? Dhugaa. Aywa kijibnee seera. Eenyu maqaan kee? Akkana. Rahaa naan jaan irratti akka jeesii mure dachee jechuun. Takka nama maqaan rahaa jaanii hin beeku. Yaa walaa hedduu hojjetaa hin beektutti dhugaa himi. Akkana hin ta'in. Akkamin nan beeku? Akkana hin ta'in. Magaaluma tana turte? Akkam? Haayi. Akkam? Magaaluma tana turte? Naaf ati dhiyoo tanaa wajjin qamaanee baatii kutte wajjin qamaanee ati hin deebine manatti. Obboleessi jedhaa bu'a. Laa. Maaliif? Mana kiyyatti Aywa. nama wajjin dhufe. Maa namaa jiruuf tokko baatee dhuftee. Mana dhufee moo? Aywa. Kana itteer. Yaa akhi amani. Na bira dhuftee qamaa oollee guyyaa jummataa akkasi gama galgalaa kutte. Buluun dhabu. Achirraa bilbila Hin bilook bulle. godhee. Bilbila achuma kutee bilook na godhe. Leef Ay. bilook na goote. Dachee amani namni kun nama dhalaati. Akka Amani. Nama bareedaa akka keetii kana duuba waan biraa deema silaan bira dhaqee maqaan irra keessaa. leesh maqaa sirra kaayaan. Ati kana kaaddee'o. Isiin amma Akka akka bilook gootees akka maas gartee yeroo Agarree waliin itti nageessitee hundi nuna kaadaa koottetteetiin qabadhee dhufe jechuudha. dhugaa moosa. Walaa. Eewa. Hai. Amma isa hojii mana kana fide. Kootu nageetii inni kun taayiba keetii gartee na jiraa ture jimmata tokko na bira dhufee too bilbila bilook na godhe. Yoo immoo gartee hiree xiyyee taphatee inni karaa kanaan deemu taate ammataan isa basheessitee deemte jechuudha. An safaata akkanaa tana fadhuu Dhalaan akka nama meeqa faayidaa gootu ni beekta amani. Waan jiru amani. Beeki Maal mataa mataan basheessaa gartee inni maaltu mataa basheessaa fide? hiree xiyyee Ay, taphatee waan jarraa kiyya nama meeqa taphatte? meeqaan tan bilook godhee Akkam? wallahi nagarsiiftee jirti nama bilook godhee. Arkeetuun beeku dhugaan siima wal barra garuu yoo na taate Maaliif wal barra na beektaa? yoo naa wajji wal baruu feete Laa. ati Oromoodha Laa. Oromummaa osoo hin ta'in naaf ati ol jaalanna. Nan jaalattu ati immoo karaa gabaabatti. nan jaalattu Ay waan an jaalattu. siin jaaladhaan siin jee Ay waa siin jaaladha naan jette siif hin to'aa'uu naan jette. dhuga waan taate. Ay wa. Maali? Anaa siin jee Ee siin naan jee. nama na fakkaatu Maal si fakkaata? yaa obboleeyyiin biyyee na si jiru kana fakkaatu. Amani amani jirtaa suma. Suma jettee. Siin biyya kan dhalaa hedduu ittiin deemtati. Laalammaan Dhalaa dhaggeeffatu. hojjetanii beeku intala laa yuutuub hojjetanii gufuu hojjetee maali? Wooti dhalaa walii ganneettee deemtaati amani miyyoo. Dachee na dhaggeeffatu laalammaan mee waan takkaan ta'e mijoon tun beek nama akka jabaa aaree gartee hatta hanqaan lubbuu isaa balleesseetiin xiyyaas balleesseettu Ay wa. irraa Jaalala tiyyamu. Dachuma taanaan naasii qabaa akka badetti siifin qabaa inni itti jibrichi dabru jee mijoon beeki nama gartee lubbuun isaa balleessaa shuggutii bitadhee jechuu jira. Akkami bilook na godhaa na bira dhufee hiree nama meeqaan tam jalaa na dhufee. Bayyanadheetiin miilaan ka'ee dhufee na fakkaatu. Nama na fakkaatu. Sin fakkaatu. Suma. Miyyoo nama xiqqaa lama basa basa. Ay wa. Mee nagarsiisi. Fidaa jawwaala ija. Bilbila humna lafa. Nagarsiisi. Hooda kunoo. Kunoo laala. Ragaa wajjin hin deemu miyyoo ragaan hin deema. Agarsiisa kunoo. Humnaan meseenjarri kun. Aboo nama dhibbaan na dubbisaa duuba. Kuni ana. Ka sagalee dilan Sagalee hunda si qabeen turre. Kana Sagalee hunda eegaa bilook na gooteen bilook jalaas baasee. Durumarraa. Aywa. Walla. Wallahi. An siifin ta'a. Aywa. Wal afaan garagallee. Wal afaan garan galure. Allaa qaadimaan qaba. Eedoo mana ijaamu gaanishaa dubbi. Saayiba kiyya kana caaluuf hin jiran. Saayiba kee. Isi qaadimaa ta'e san geessiif. Inci waan hangaamma goolii himnaani. Ay wallahi laazim siin ajjeesa. Akkam? Siin ajjeesa. Aboo lubbuu ifi Wayii gurbaa. sitti taphadhee? Boo. Siin ajjeesa. Haayi. Dhalaa waan taate irratti ol. Wayii sitti taphadhee jiraan? Na taphachuu keetirraa dalagaan jiruun. Na obsi. Inci raha. Ani wahiin nama zinaa nama godhu nama garaa namaa qabu nama jeesaan garaa naa qabdamu zinaa arraan si harkee. Kalaas jaalala Akkam? dirqama jaalalateetiif if ajjeesuun qabaan. La. Dirqama kana sikkiina kana sigaraa kaa'een Booma akkam na godhu sillachuu isin ajjeesaan. Dhaggeeffatu takka si godhutti hin Sillee jiru. isillee Takka si godhutti hin jiru. sillee Mijoon. isillee dhiisuun Bara deema. dachee mijoon. Siif mijoon hin jaaladheetti sanuu. Aboo namni naan jaalladhu nama firraa si dhorkuuti. Anaaf nan dhiiftu. Wallahi laazim isin lachuu akka gachiibseen isin kalee si Yaa. gargaara. Mee targaggaa. Dhaabu. Laali. Walii gala, amma lafa. Ati faayidaa ni beektaa Ni jiru. beeka. Anis ilmaan beeka. Awwaati siin beekaa jechuun amani miccoo sobaadhati. Faayidaa ni ajjeeftii. Ishii ajjeeftee ni ajjeeftii. Nan beektu Akkam? nan beektu naa agarte malee. Yaa walaal faayidaa hojiillee waa dalaguutti hin jiru zamana kana. Wallahi Ammoo. siif isii isiniin ajjeesa. Akkam? Siif isii isiniin ajjeesa. Michee yoo milkana si jala jalee. Eegwa halkanii guyyaa hirriba na dhorkite hanga fuula kiyya madaatii Ammoo namaa dhagaya. suute. Ani dhalaa hedduu dubbiseetiin bira kuta. Hedduu na miseenjeraa fi fiidii kana na dubbisaa. Dubbiseetiin bira kuta malee akkasii bakka kanneen fi wajjin naasa. Wallahi halkan guutuu kanatti lubbuu tiruu sombaan kalee naasa'u jiru saneen. Yoom takkaa kalee bitiruu hundaan bifne naafeeti. Akkasiimi Eegwa kun lafaa bixaa bara. Amaniif amaniif intalti tun dhalaati. Mijoon tun wallahi bilaasha akkana hin jettu. Nama meeqa jalaa naa kutee hiree tiyya meeqa bilook na goote teette nama. Si cinaa dhaabbannee si fuusif naa amani sodaatini. Hin sodaatin waa takka na dhaggeeffadhu. Yaa gomma dhagaya. Nama dureen gartee akka teette siin jaaladha jetteeni tilattuu jaartii Siin ajjeesa mee dhalaa takka biratti asii argu. Kunoo. Dhalaa takka si biratti si Warra argu. mijoon yookaan Dhalaa ortodoksiin sarkuu dhugaa baatu sillee na ajjeesa. Yoo itti na Si geessu booda illee hin jiraadhu. na dhaggeeffadhu isiin akka taatu hinaan yoo itti na geessu baatte ammaan mana keessatti ortodoksii dhugee kasaaraa sirra kaanaan jetteetiin fidee bara. Yaa jaran dubbiin jabdu. Hai. Amana haa Dubbii oo maa qabaataan kana mataa ta'e dibata. Akkam godhu? Amana haa siin beekaate dhalaa meeqa jala ejjenta. Mee ati kun hundi anaa mee naa himame. Kan hunda sabala wajjin guruppii walis hin goone. Rahaa dhuga baan taate. Aywa maaliif kijiba himuu feetaati? Maaliif ijoollee sodaatta? Akkuma gisee jawwaalaa san gorra dure leesh kijibdaa'u. Anuma dhugaa himi laal. Dhagee. Ansi yoo kanumatti si jaaladhe naan jettu sirraa hin qaban. Akkanumatti immoo akkanaan si na gootee akkasii narraa dhabdu. Ani harkee sin dhageenye mana kee jirta. Harkee sin dhageenye wayii haasa'a kun. Dhageeffadhu si himee rahaa. Mana kiyya jirtaa akka kabajaan na dubbisi. Kabajaanis dubbisu Harkee jira siin si. beekaan amma. Ee na beekta. Yuutuuba irra na beektoo na beektee. Yuutuuba qofarra sin beeku mana kanaa waliin dhufnee as bullee turre. Oosh. Ajaa'iba Bakka walii jala fuullee dubbii turre. dhaqa. Aywa mucaa kana dalagaa narraa dalagaa bulii narraa jetteeni mucaa dalagaa ergitee guyyaa takka ani dalagaa irraa hin Boosii buune. tana waan akkanaatiin deemaa. Halkan hedduu wanni ooftuuf lakkaate tan ammaan si bare. Amani miyyoo Wanti namaa. nu- Amani. Amani obboleessa Ani kiyya. ofuufuu mana kanaan galaan. Awwaa kun oofaa jirtasi. Amani. Akkam? An kijiban Anaa soo jibilee jira. Aywa ijoollee irraa hin qaanfadde malee ijoollee kun malkuluuqa kun jaarsa namaati jedhan irraa qaanfadde malee aywa dhugaatti. Anaatu soo jibul. Ee Anaa raamin dalagaa. ee dalayte Akkam? dalayte Mucoo qaanfadhu kaa. atu qaanfadhu kanuma haatu. Amani. Keefitti Boolka hedduu sin oofaa. akkam kaaddaawati. Kunoo kunoo zamma halkan hedduu Halkan hedduu oofta. Kan hirriba kaa tolfadhe lakaaf tolkan gari. Hojiin zaasa goota. Tolfadhaa. Gizeen si deemu. Dhalaa fudhachuuf hin qaanfadhaa osoo. Amma boolli jajjabee kan dhugaan sitti dhugaan beektu. Tai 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 Boo ati tiisii gon tai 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 Dhiisni haa dhooytu aman siiftu maqi dura. Dai dai dai. Baa mana kana dura. Amana kan ilmoo Tiisii gon namaati. kanaan deema. Tai bo Amana kan ilmoo Ati namaati. miskiina jeeti mana kanatti Waan miskiina maa feete sirraan deema dhugaa. Dhugaa malee feete annatti hin dabrin. Kunoo si si bira. Dachee dachee. Kaameeraa agarsiisa. Kunoo laa kaameeraa dho'isinee jirra malee. Akkasi biraanti goone dachee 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 dachee. Nyaata dachee. Aboo afooyinaa afooyinaa isin machiise. Anuma dala dalage. Amana kan gurraacha ilaalee jira wallahi. Hordoftoota keenya inni illee guban hin qabu ani illee ni beeku yuutuuba irratti ni beeka malee oduu taana tana kana kana hin fideen beeku naasuu ni naasu duraan irra laalee garuu gaama booda gaa jaalaltii fi walii jechuun ammaan tana. Siin ayyamaa nama si dura qaba. Hintoo tokko layyam. Kanaafuu biraanki ajaa'ibaa goonee. Dachee nyaadhamee jira uummata piraanki ta'e. Oodhaan isaa amma biraanki maal na gootanii mi?